maal jettan lammii koo keenya fit yayyiin saalfattu kabajaas hin qabdu oromoo maaf teettumaaf nutti calliftu inni biyya keessaa kan biyya alaa jirtu gara laafuun keenya waan nuuf fiden gartu sanyiin saba keenya osoo dugugamtu biyyi dargaggeessan malee ijaaramtu kanaaf warri diina irratti xiyyeeffatu ijoolleen xixiqqoon hangasiin guddattu yeroo jidduu kanatti akka fayyadamtu maanguddoonis du'a kan ittiin dhaalamtu beekumsaanis baay'ee of bartee hin jirtu kanaaf warri diinaa akkatti fayyadamtu ilmaan teessan gorsaa jettee yoo afuuftu wanta ilmaan teenyaaf nuuf yaadan fakkaatu kabashaan durbarte keenyan keenya fixu hardhas dargaggoota osoo qawween fixu wanti maanguddoota wajjin mari'attuuf ilmaan ofii dhale akka abbaan nyaatu dargaggoon beekanne kun nurratti hin taatu maanguddoo hardhallee isanii nu nyaatu habashaan faraqaan angoo waliif laatu maayyii nutti aante kun wanti hamtuun yoo deemtun midhaagdu dubbattun mul'attu balaa ila sillaasee kan dargii dubbattu tuni immoo yartuun himan guuttu garuu teettee laallan diinni yartuun qabdu obsa fixanneerra ol ka'aa maanguddoo isan komanneerra isin hoomaal jettu yaa jale jala deemtuu diinaa waan goonu hin qabnu oromummaa tana ija gurran qabdu ati ballaa kenna gara daandiin jirutti ulee si masagna maqaa oromummaa qofaaf si gorsina bara baatanii mi darbi ulee diinaa bayin kalaa heeraa hin hafnu dukkanaan maalifin dhageettu ija lukkuu kana dhumnee hafnan tahin kumaatamaan dhumna waraabamuun dhumu oromoon galaana warra bu'aa yeroof gitittirtu tana mee of nuuf beeksisi gooftaa gowwaa kenna mee nuuf of beeksisi gooftaa gowwaa kenna tambokkiftu arge qeerrotu qeerransaa harka isaa duwwaa diin argufeeraasaa diinaf gadin dhiisu jedhe biyya abbaasaa guutuu oromiyaa naannoo adda addaa keessaa falmii abbaa biyyummaa isaa dhageessisaa waraanni agaazii rasaasatti roobsaa jedha qeerroon keenya duunu maal abbaasaa agaazii magaazii yoom addaan nu baasaa akkana dhaadatu hime qurxii isaa bishaan yaa'u dhufee bishaan ciisu kaasaa dhaloonni hardhaa kun uumaa rasaasarra caala dubbatu afaansaa barnootan banate ijaaf gurra isaa finiinee boba'ee qeerroo qabsoon keessan addunyaa guututti ta'e dinqisiisaa leenca badda'aadu qeerrotu qeerransaa magaalaaf baadiyyaa oromiyaa keessaa inni kun gungumaa garii inni bookkisa quuqaa garaa ofii dur namuun hasaasaa obsanii dadhabnaan nama iyyisiisaa oromoon dur irraa qabsoo wal dhaalchisaa akaakoo abaabon waliif daddabarsaa finiinsaatii ture hunduu dabareesaa jedhe waaqoo guutuu diilan deembuqqisaa yoon dadhabe immoo ilmatti guddisaa guguddallee qeerroon kunooti ilmaansaa qabsoo abbaa keenya hardhan milkeessaa dimimmisee bariil iyya lukkuu keessaa waca simbiraatu hirriibaa lukaasaa gowwaa dammaqimee hafte biyya keessaa doofaa dammaqimee hafte biyya keessaa bada wayyaanee waa ofiin taphatte seenaa kee kaleessa akkamtu dagatte sitti nimaa dhagay waan ati dagatte gaafa Tigraay irraa Oromiyaa seente akka waan azaaba jannata darbamte uuman dachii keenya dinqisitti taate mukkeen ashaakiltiin daddaaqa argite dachii bosonaa fi bineensan badhaate gaalaf lowwal takkaa hin argite re'oota foolonni dinqisitti taate hunduuni mi'aaya kam dhiifta kam nyaatte akkuma jaldeessa maasaa namaa duude olii gadu taaltee nu saamutti kaate nuti ilmaan oromoof rabbi obsalaate garaattiin jabaattu nama beelti miite kanaaf nyaadha dhugaa jettee sin bulchite yartuun hanna malee yoom kabajaa barte injiraan mataa keenu keessa buufatte beela waggaa dheeraa nyaattee haragalfatte qabeenyuma keenyan nyaattee ittiin gabbatte waa hundumaa saamtee harka kee galfatte wanti faroon qabne dhagaa keessaa yaate tan faana owwaaraa beela nutti fidde booroo lixxee bullaan abbaa warraaf seete akka saree nyanye nus nyaachutti kaate tolli nusiif oolle diina nutti bite dachii keenya cirtee charchaaruu jalqabde jette barattoonni abbaan keenya bade daangaa keenya laan waan fedhe yoo taate jennaan gaafii isii rasaasan deebifte akkana oromoon hundi siddammaqxe ajjeecha fi hidhaan sodaachisuu yaalte silaa ofin dandamu abbaan of rukute at oromoon lolle ofumaa of lolte oromoon galaana waa irraan kuttu fitte ajjeecha fi hidhaanuu faaraya seete qabeenya oromoo kan argachuuf jette habashaan durirraa nutti duulaa turte kanaaf sillee har'a dabareen laqqabde kan nyaattee si gayaa barri